Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallattoota ilmaan Oromoo kan addunyaa irratti argamtan hundi keessan, nageenya kiyya kan jaalala kan gammachuu bakka isin jirtan isin biraa ga'u. An mul'ata mul'ataa tuuf like, subscribe godha, gara maatii kiyya dabalamaan isin jaa. Kanaafuu ilmaan Oromoo qaqqaali, arran tana akkaataa TikTok irraa maqaa itti jijjiirrattan, TikTok keessan kana maqaa duraayyuu maqaa biraatiin banattan maqaa sana irraa jijjiirratuudhaaf, karaa maqaa biraa jijjiirratuuf, yookaan maqaa Oromoo tokko Oromoo ofiin jechuu, yookaan ammoo maqaa WBO jechuu, yookaan maqaa keessan kabajanii jijjiirrachuudhaaf isin garsiisa. Gara kiyya deemaa isin ja'an. Mul'ata mul'ataa tuuf like, subscribe godha, gara maatii hedduu lama isin ja'a. Kanaaf karaa barumsa hin deemna, na caqasa. As dhufna. Yeroo as dhufne, obboleeyyan kiyya qaalii, kunoo edit profile kan jiru kanarratti gadhoofna. Edit profile kanarratti gadhoofna. Edit kunoo isa kana ni gartan jedhu namana asirra gizee kana gadhoofne, bakki ta'u maqaadhaa hinoo name kan jiru kana odoo isa amma maqaan kiyya asirra jira, asirra linkidha, asirra maqaa jechuun jecha isa dheeraadhaa TikTok jala kaa'uudhaaf. Kun jecha isa dheeraati, jecha isa dheeraadha. Amma bakki itti barreessan jechi isa dheeran jecha kana jechuu. Jecha kana kun amma mul'ataa show diraamaa fi waan adda addaa kana like, subscribe godha, maal maal jaami, isa kana isa barreeffama jalarra taa'u kana isa barreessan. Edit profile kana gadhooytaniituma asirra gadhooytan. Inoo isa kanarra Egaa asirra gadhooytan, asirratti barreessan waan barbaadan san hundaa'u jechuudha. Amma dhiifama, kanallee asumarratti isin irraa fixa. As dhuftan, amma dhuftanii maqaa bakka kana dhooytan, kunoo bakka name jechuu kana, name hajuu kanarra dhooytanii, hoggaa name irra dhooytan maqaa duraanii kana irraa achi hayxaniiti asitti maqaa feetan barreessan. Amma mee Oromoo hajuuni, Oromoo, Oromoo Tuubee, kunoo akkanatti barreessa. San booda ol dhuftanii save kan jedhu mataa gubbaa kana jira, save kana tuqxan jechuudha. Maqaan keessan jijjiiramee jira walumaa galatti. San booda as dhuftaniiti create jedhu kana irra dhooytan jechuudha. Maqaan keessan jijjiiramee jira. Kunoo maqaan kiyya amma akkuma agartan jijjiiramee jira. Maqaan kiyya amma hoggaa achirraa kaanee dhufne, maqaan kiyya gubbarratti eessarratti? Kunoo maqaan kiyya gubbaa sanarratti maal jaa? Oromoo Tuubee jaa. Maqaan kiyya gubbarratti Oromoo Tuubee jaa. Kunoo TikTok kana faraquma isin ta'e barumsa keessatti banee, TikTok kiyya kun mul'ataa tuub jaa, jalatti immoo YouTubeitti maxxansaadha. Kunoo amma Oromoo Tuubeedha. Kunoo mataa gubbaa kana jira. Laa, asirratti ilaallatina maqaa gana kajalaa kun show kun akkaawuntii tiyya as gubbaadha. Oromoo Tuubee kajuu asirratti maxxanee right irra kaayaa. Hoggaa isin nama ergattan isa kanaatu isinii dhufaa jechuu. Kanaafuu like, subscribe godha, gara maatii kiyya dabalamaa isin jaa. Thank you so much. Warreen YouTube kiyya, TikTok tiyya mul'ataa tuuf kajola gadhootaniituma kajalatti isin maxxansan jala gadhootaniituma, san boodan TikTok amma isin jalatti maxxansan jala gadhootaniituma, profile isa jalaati TikTok jala jira, irra gadhootanii viidiyoo hanga dhuma laaltanii. Thank you so much.